Eenyummaan keenya yoom ibsamaa, hanga yoomii jibbaan faarfamaa. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله لا أبغي به بدلا، حمدا يبلغ من رضوانه الأملا، ثم الصلاة على خير الورى وعلى أصحابه وآله الفضلاء. أما بعد، أيها الحضور، أيها الحفل الكريم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Namni hundinuu qalbii tiyya keessaa bootaa qabdan. Warri Rabbi qaree si uume, ka faayidaa kokkee keetii Rabbi sin godhin, faayidaa hawaasa keetiitii fi lafee duydateetii Rabbi si godhe, kaaniin hoggani jedhee kaaniin hogganame jedhe hundi keessan qalbii tiyya keessa bootaa qabdan. Galata isiniin malu isiniif qaba. Rabbi isin haa galatoonfatu. Eegas haasawa gabaabsee biraa deema. Waggaa 35 ol qaaqe yoo anaa fi Rabbi jedhe hin gaya. Haa ta'u, haasoyni bifa haaraa waan natti dhufe. Bifni haaroyni inni natti dhufeen, ilmi daa'imni qacaleen dhiigni haati waliin dhalte irraan qoorin, dhimmi diinaa isaatii fi tokkochummaa lammii isaa isa yaachisuun haasawa haarawa tahee natti dhufe. Mucaa argee jira, abbaa biratti soqaa jira amma. Guute abbaan yoo hidhii Rabbi walii qajeelche, yoo qalbii Rabbi walii galche, yoo hamileen abbootaa ilma guddisuu ta'e. المربي الأول رسول رب العالمين محمد صلى الله عليه وسلم، ijoollee intalti isaanii Faaxima deette, timira zakaa inni fuudhee nyaatee jennaan jedheen Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Akkasitti tarbiyaan arganne ilmaan teenna. Mucaa yoo waa nyaatu jedhanii, mucaa akkamiiti? Mucaa waa beeku? Achirraa jammare Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam bifa akkasiitiin. Heey'aan ulamaa'a handhuura magaalattii tanaa gubbatti godhamee, ilmaan Baalee Diida'a, ilmaan Laajjoof Laangannoof Gujiif Boorana, ilmaan Arsii Bayaalixaa, ilmaan Jimmaa fi Gommaa fi Iluu Abbaaboor, ilmaan Harargee Bayaalixaa fi Shafaa Bayaalixaatii fi Wallaggaa Bayaalixaa akka soorata bareeda isiin argattu, akka ani abbaa naa yaaduuf na yaadu qaba jechuu isiin beeytu godhuun jara nu Rabbiin gaafannee Rabbi irraa arganne harka jira. Marcumaa nama kenna jala kaahi jenneen Rabbiin. Isin quban qabdan naaf fakkaata gaafa sana. Muka keessa deemnee kadhaa Rabbii itti bariisifnee, nyaattee dhuydee osoo namni hin jedhin, jara teenna gugurdoo mudawwara jijjiirattu hin qabneef imaamaa jijjiirattu hin qabne, warra saffaan beeyne halqaa malee, ummata harki isaa yoo qabatan akka duyda qocaatitti harka nama tarsaasu. Warwaata ummanni sun Rabbitti warwaatetu cilaanciloon amma mul'atte. Ijoolleen ilmaan shawaari'aatii miti, ilmaan shari'aa na godhaa jetti Sheekh Jamaal. Ijoolleen Ustaad Kaamil, Ustaad Abdul Aziz, أنتم أدرى منا بهذا الموضوع. Tarbiyaa nama Rabbi isin barsiise, meeshaa Rabbi isinitti kenne, waan aqliin fuutanii miti, Rabbi fedhe. Tilka aayaatun bayyinaatun fi suduuri alladhiina eesh uutul ilma. Achi kara deemaa harka jirtin jenne Rabbi hikmaan. Tilka aayaatun bayyinaatun fi suduuri alladhiina uutul ilma. Bitaa mirgan godina dhaqaa achii waraabadhaa jedhe. Iyyite ijoolleen iyya bayaa fi lallabde ijoolleen Oromiyaa, lallabde ijoolleen shahaadaa, ilmaan shawaaricaatii miti, ilmaan shari'aa na godhaa jette. Iyya bayaa fi iyya bayaa fi karaa itti argisiisaa hin deemti. Bira dhaabadhaa deeggarsa barbaaddi. Lafee duydaa tayaa fi ammaa isinirraa fuuti jajjabaachuu kaate. Daa'imarra jirti ammaa isinirraa fuuti. Maaxariin badduun faachoo ofii nyaatti jedha Oromoon. Maaxarii wayyoo qabdu feestaala nyaatti. Huccuu nyaatti. Huura guurti. Irra fokkattuun maaxarii ofirra garagaltee eegee ofii nyaattu. Homaa itti nafne san. Yoo foon isii ka nyaachisu taate namni foon isii nyaate of nyaachuu dhabee ka horii keessaa gorra'ani sun. Maaxarii badduu faachoo ofii nyaattu eegee ofii nyaattu hin taanu eegeen teenna ilmaan teenna haa qananiifnuun dhaamsa Abdusalaamii fi dhaamsa nama Rabbitti amanee fi ka waa beeku hundaati battala tanarra. Dhugamatti mana yaalaatii bahee dhufe ustaaza kiyya. Onneen na dhukkube. Hin deemin osoo naan jedhan dhufe. Yoo du'e maaltu bade? Maaltu bade? Ka bishaan nyaate, ka raachi nyaate, ka naachi nyaate, ka bubbeen fuute, ka ibiddi gube. Rabbi irraa jaalannaan tole. Ka mana duubatti awwaalatanillee qabriin kaluu fagoo. Oduun hin jirtu biyyema gubbaa laalan malee ka bubbeen fuutellee hukumin tokkocha. Kanaaf iyyatti ijoolleen iyya baanaa keewwata harkatti nu deebisi qalamallee jennee Rabbiin gaafanne Rabbi harkatti nu deebise moo hin deebifne jamaa? Mee alhamdulillaahi jedha. Mee ittuma deebi'a. In dhageenye alhamdulillaahi akka nama kalee shahaadaa qabatee mu'allafaa gootan tanaa miti. Guutuma jedhame. Alhamdulillaahi rabbil aalamiin. Meeshaa hafe Rabbi nu haa dabalu. Wahaakadha. Ilmi karaa qabatee fi ilmi garaa qabate hagana addaan jira. Ilmi karaa qabate godaanaa seene. Inna haadhaa siraaxii mustaqiiman fattabi'uuhu. Walaa tattabi'uu maadhaa? As-subul. Afaanuma Oromootitti godaanaa fi xurreenuu addaan jirti. Xurree jaldeessa deema. Xurree sareetu deema. Xurree bineensota luuxuu waa funaantuuf waa cirtutu deema. Godaanaa hoo? Kormaa leencaatii fi korma leencaattu deema. Karaa saaqa namni faayidaa qabu. Waan natti fakkaatu Sheekh Jamaalii kiyya. Dur horii tiisa. Horii wayitati hedduu horii tiise. Hin rooba natti rooba. Hangaasuun tokko hin jiru Ustaaz Abdul Aziizii kiyya. Billichi ka jettu tokko keessa utaalla achi. Hagasuma lafa fudhachuu fi shul keessa achi jenna. Afaan Oromoo isinii gale jedhee abdadha. Yoo iftuu ifti keessa shul ati jette Rabbiin malee namuu aysi deebisuu hin danda'u. Bosoneen kalee biyya bulchitu Rabbiin nu bulchee asiin nu gahe. Akkuma feene qaayinee akkasumatti itti qajeelte. Ustaaz Sufyaan Haaji Uthmaan ana haa dhufu haadha tiyya. Taayarra anas siqee balee bareedaa kiyya. Baradhe anillee qaata baadiyaa keessa deemee iyya. Ustaaz Hakiimii kiyya baradhe mun baranne? Baradhe. Baay'ee gobazi. Ana haa dhufu lafeeleen tiyya. Gidditu ayna dhaabe malee haasawa akkanaa kanan beeyne bar targiibumaa fi tarhiiba beeka malee. Kana Shee Alii Jimmaatii dhiisa. Hoogganaa keenna, imaama keenna, imaam al-A'zamiin dura taa'aa mana marii muslimtoota Oromiyaatii dhiisa. Dhiirriin ay ciiftu ciisa. Maal nurraa hambifate Rabbi? Ay fidi xaalibuu dubbisi. Ibsaa dubbisi. Ilmoolee teessan. Ustaad Kamil Shamsuu dubbisi. Ustaad Abdulaziizin dubbisi mee? Ilma Haaji Ibrahim Fatoo Waaree muluu keessaa bulbuluma daa'imaa ka sinsinsinneessinetu yaa'a. Yoo insaafni jiraate summartinuu. Summartinuu yoo insaafni jiraate. Insaafa jechuun afaan keenyatti maal inni? Walii quudhu. Insaafa jechuun afaan keenyatti walii quudhu. Nama amala isaa tahee ija namaa keessa kalqii gadi guuree of achi keessa kaayuuf xaarutu jira. Nama isan tahin ija namaa keessaa gadi guure jedha of achi kaayuuf deemutu jira. Hadha ibtilaa'a kun summi dhukkuba nafsiyyaati. Inna nafsa la ammaaratun bissuu illaa maa rahima rabbi. Nama guddaa haa taanu. Nama guddaa haa taanu. Eenyummaa keenyallee haa beeknu. Mucaa garaa qabatee deemuu miti, mucaa gurra qabatee deemu haa taanu. Oromoon gobaziidha. Osoo hin baratin, osoo barreessanii yoo jala qaban hin dubbisin ilmi lama jedhe. Kun garaa qabatee dhalata haa nyaatuuf dhugu. Kun gurra qabatee dhalata irdii eeggata jechuudha. Irdii eeggata. Mucattii minishuu duratti sanillee osoo taate namni diinaa Muhammad kana qabate bakka dhaabatu laallata. Bakka dhaabatu laallata. Waan dubbatu laallata. Na duubaan namni gugurdaan jira jechuu beeka. Qilee homa garaa ofii haasayuu miti. Ka yoo hasbaan garaa guute gara mana fincaanii fiiguu miti. Gaheen keenna nyaachuu fi dhuguu fi ofirraa baafnee itti raruu ta'uu hin qabu. Maaddiyyoota jedhaman sun. Gaheen keenna miinaa ilmaan teenna taphatte kana tokkochoomsuu ummata isii. Ay jirra, dhiya jirra, barii jirra, kaaba jirra, kibba jirra, akkam goonee finnaan gaafii. Akkam goonee gubbaa kanarra qulqulluun bishaanii kun gadi jigee haga miilaatitti haa deemu jechuun gaafii. Sheekh Jamaal bishaan asirraa gadi jigu hiddi biyyee waliin aanjeffannaan daraara gaariitu irraa gala. Bishaan jalaa ol hin jigu. Yoo bishaan irraa gadi hin dhufin gara sama'ii kana sama'iin beeytan jedhee abdadha. Wal beeyna Rabbi wal nu beeksise alhamdulillah. Afaan kun kallattii kun riqoo. Bishaan gubbaa kanaa gadi jigu hundee dhaqa. Biyyee fi hidda midhaan sanii firoomsa daraaraa bareedatu irraa gala. Manumatti deebitee yaa Rabbi hushoo naa baraarsii malee maal si gaheeti? Wahaakadha. Ilmooleen teenna tajaajilan arganne akka Abdusalaamitti silaa sombi kiyya sute waan na godhu heduuf naa godhu hedu Rabbumatu quba qabaayi. Ani khaadima keessani. Faayidaa tokko isinirraa hin barbaadu. Manni marii na erge, dhuunfaan na ergate, hommaan itti na ergatan diinaa haa ta'u malee bikulli mawjuudi wa mustaxaa isin wajjin jira. Bikulli mawjuudi wa mustaxaa isin wajjin jira. Hin geessaa. Amala natti taatee hagana dubbadhe malee dhufuma kiyya mul'isee gattaa'a jedhee ayi bahe na dhukkuba haasa'uu hin barbaanne. Eega Rabbi natti ajajee dhufe xiqqoo ayyichooleetiyya tana dubbisa. Ijoollee nama harka qabattan laalladha isin nama gugurdaadha. Obboleettii Ummu Hakiimii isin. Ummu Hakiim wamaa adraaka man hiya Ummu Hakiim. Saxaabiyyaa jaliila zawjatu Ikrimatu bnu Abi Jahal. Isii gaafa nabii kennatti dhuftee harka kennite Rasuulli Rabbii alayhi salaatu wassalaam nama sadihii murtii itti dabarse osoo satrii Ka'baa jalatti illee argitanii morma muraa jedhee jararraa Ikrimaan isa tokko. Ofii shahaadaa qabattee jennaan yaa Rasuulallah murtii ajaa'ibaattu abbaa mana kiyyaa Ikrimaa irratti tare maal naa wayya jetteen. Maal kajeelte jedhaniin maaqabii irraa naa kaasaa amaana naan jedhaa hin fidaa jetteen. Ikrimaan amaana jedhe Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Barbaada ritte gara Jiddaa kanaan baqaysiteet Yamanii kanarra gadi ooftee barbaada abbaa mana isii litte. Taruu eda bara inni Habashaa ce'uu eda. Eenyu waliin deemte gaafsan. Man illadii raafaqahaa? Kaadimuhaa. Gabra manaa qabdu qabattee deemteen. Gabrallee ta'u wanni haga san dhiira isii waliin adda bahee jennaan hin booree. Booree bara. Booree. Maal taate jetteen? Xiqqoo ima dhidhibame jedheeniin. Abshir. Rakkoon hin jiru. Abshir jetteeniin. Dhiira wahii bira geette ummata faayidaa qabu akkasuma qabde gamada kaayaa jetteen funyaan itti butte lip awwaara bubbeen fuute. Achumatti hafe. Kuni kontoma waan bu'aa hin qabne namni waan akkanaa hawwu. Kontoma beeytu isin. Abba kontoma beeyta hancuurraa gurra bal'aasan. Kontoma. Kifeen tahu, digareen tahu, saree namarraan deebisu, qabatan hin urgaahu, bakka gaheetti ammoo ima qabata ima baalli illee lafa buunaan ima qanani'a. Achitti hiitee bira deemte. Ikrimaa barbaaddee fidde. Na ceesisaa jedhanii jedha biyyaan warra bishaan nama ceessuun qul ashhadu an laa ilaaha illallaahu jedhi jedhaniin. Kamaal dheefa amma naa bahe kanatti na hayyiftan jedhaan inni. Osoma inni akka jedhu duubumaan dhayixee qabde. Irji' gamaa fi gamanatti illee baati tenteen jirtu ilaa an tashhada an laa ilaaha illallaahu wa anna muhammadan rasuulullaahi jettee qabde. Si intalaa maal natti fidde sin tuqu moo makkaraa qabadhu sila sin tuquu kana malaan naan jetta moo isumarraa naa dhageette gurruma kiyyaan isarraa sii dhagahee dhufe ala wasaalan ofirra garagalee. Haadha warraatii fi abbaa warraatii osoo deeman boqatan dadhabanii boqatanii bara warri kun dhiirsaniiti moo dhiirsaniiti miti dhiirsaniiti boqatan. In boohare haadha mana isaati orga addaan bayanii bubbulee itti achi deeme istare hunaak chuma taa'i jette. Dubbiin qalbii miti islaamummaadha bar. Wallahi. Wallahi. Waan isin hin jedhu itti deebi'aa itti na deebiftanii dhiisullee risaalaan bakka geette fattish nafsak. Mobaayila kee fattashi. Mataa kee fattashi. Qalbii tee fattashi. Wallaahi rabbii shariika hin qabneen sii kakadhe tokkocha kee ka adda deemu duniyaan sodaatti. Korma baroodu rabbi si godha. Luuxuu korma yoo argu korma dheessuu miti. Kormi kawaatiif jibicharraa kormaan osoo wal dha'u bakka gaheetu irra jabaamoo korma takkaa kormaan waliin argin kadhaltii keessatti guddatee irra lola. Dubbadhaa. Kormaan beeytu sareetii hin beeytu rabbi natti ajaje. Hin beeytu bara ijoolleen afaan Oromootu wallaalte ustaaz Kaamilii kiyya. Narji hin gaya. Hin gaya. Turi achuma jetteen maaloo jedheen ani muslima ati mushrika jidduu xiyyaatan ta'e dhiirsamniitummaan hin jirtu. Adabadhu taa'i ilaa an tashhada an laa ilaaha illa Allahu wa anna Muhammadan rasuulullah. Akkasi dhufte intalti kalee ayyaatiyya. Mucattiin kalee isii tana. Kana sheer walii godha. Sheer godhaa, sheer godhaa, sheer godhaa waan ajaba. Sanii miti kana sheer godhaa. Sheer godhi jedhe. Sheer godhi, sheer godhi. Yoo akkana wanna badaa maal fiduu jedhee anillee gaafa garii kitaaba irraa ol jedhee ilaala waan inni iyya bara. Sheer godhi, sheer godhi, godhi jedhe sheer godhi. Yoo akkana jedhu madayyoo isii fide kun nu jala baataa mucaa maaltu dhibe yaa salphinna. Wanni sheer walii godhan seenaa haadha Suleymi Arrumeysaa aw Ghumeysaa riwaayatu lachiinuu sabate. إن شئت قل لها رميصا وإن شئت قل غميصا. سيكن ما وامت كرمراتو قافتك رسول ربي جنة الرحجاب ملكمي أسيني جدي قلنا نكي ربي جدي سيدني كالكي عليه الصلاة والسلام. أبشروا إسنتو بايدا كم من فئة قليلة غلبت فئة كثيرة بإذن الله. الرسالة إسن أسد ليدا بياسين سجيت إذن ربي دين نمني سلاهين كبنا برتي إنه أفكنو يوتين فيبو أنك سنجر اللي بايني إلكاني حقين أفتن لوغو جدا أورمو بايني إلكاني حقين أفتن لوغو جدا. نرجع للموضوع. Fuuldura kiyyatti Bilaal ibn Rabaah arge jedhe Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Bitaa mirga kiyya yoo laalu fa'isaa birrumeeysaa imra'atu Abu Talhat al-Ansaari jedhe Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Jara kanaa share walii godha haawwota keenna urgooytuu babbareedduu. Warri Rabbi beekumsa sitti kenne, warri Rabbi aangoo sitti kenne, warri Rabbiin kadhannee marcuma Rabbi si jala kaa'e, qalama Rabbi si jala kaa'e, ilmooleen tiyya amaanaa Rabbiiti. Nu warri umriin amma bilchaate kunillee ijaan waa arginee biyyee ta'uu barbaanna. Lafeedhan tiyya birri osoo natti kennitanii ani 5000 yoo gizee 5 lakkaa'e malee hin beeku. Ofii hagana gaya. Mas'alaa birriitii fi ani waluun beeynu. Bayaaseensa akkana dhaabadhee beeka. Gubboon beeku, durgoon qabu. Hayaata kiyya hayaata diinaa oofu ture. Ija tiyya tanaan waa argee biyyee tahuu barbaada. Muummirraa haga hundeetitti amaanaa Rabbiiti jedhee dhaamadha. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi. Ol deemaa ijoollee. Gad hin deebinaa. Argadhaa. Hin dhabinaa. Mul'adhaa. Dhokatinaa. Urgaayaa. Hin xiraahinaa. Gurbaa hamileen, intala hamileen haa geettu. Makkalaa fi doomaa intala teennarraa Rabbi haa qabu. Makkalaa fi doomaa intala teennarraa Rabbi haa qabu. Intala afaan ibiddaa fi barbadaa ta dhiiqa cirriiqataa deemtu gurbaa kennarraa Rabbi haa qabu. Allahumma salli ala Muhammad Rasulillah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Ustaaza keenya daa'ii beekamaa Ustaaza keenya Sheekh Abdusalaam hedduu ulfaadhaa galatoomaa. Nu keessa bulaa nu keessa turaa isaanii jennaa ulfaadhaa. Haasaa osoo isaaniitti iyyuu dhiisnee maashaallah akkaan haasaa nu hundaaf dawaa ta'u nu hunda qalbii keenyaaf dawaa ta'u nuuf kennaa turanii garuu du'aatota gurguddaa ustaazota keenya hedduutu jira. Inshaallah ustaazonni keenya sagantaan keenya kun barii tokko inshaallah Finfinnee keessatti 2 3 jedhee yoo Rabbi fedhe kan itti fufu taha. Du'aatota keenya wanni baay'isnee waamneefis egaa sa'aatiin wal gahaa osoo hin taane dhufanii nu arganii hamilee nu kennanii akka nu jajjabeessanidha. Gara fuulduraa immoo hin baay'isnu akkaataa ergaan bareedee namaa darbuuf ni fooyyeffanna isiniin jedha inshaallah. Tokkummaan keenya yoom ibsamaa hanga yoomii jibbaan farfamaa.